dukkani sini nufbare sini bojunde sini gondun nuftae sini dukkani sini nufbare sini bojunde sini gondun nuftae amagarata kabna nagaan waaqa jiraataa isin hundaaf haa ta'u. Kabajamtoota jaalalli hundee tokkummaa jalatti argamtanii fi kan hin argamnes hundumti kun barnoonni kun sheerii garagaraan gara keessan kan dhufu ayyaannii fi araarrii waaqayyoo isinii fi haa guddatu. Egaa kutaa sadaffaa waa'ee gaa'elaa barataa jirra. Namoonni baay'een gaafii garagaraa mudannoo isa mudate barnoonni kun yeroo madaa isaatti bu'u yeroo dhuftanii na gaafattu nan argaa. Gaafilee namoonni baay'een gaafatan hunduma isaa qabachaan jira. Gaafiin nam tokko gaafate gaafii saba hedduu waan ta'uu danda'uuf gaafii kanneen keessaa selekti godhee akka barnootaatti akka gorsaattis nan barsiisa. Fuula dura adda kutaa sadaffaa wali wajjin ilaalla. Inni barannu macaafa qulqulluudha. Macaafa qulqulluu keessa kan hin jirre eteksii kiristaanummaati. Seera mana amantaa kiristaanaati kan baran. Hunduu kan ta'uuf dhaloonni karaa irratti deebuudhaan akka caaffanni qulqullaa'aan barsiisetti jiraachuu akka danda'aniifin barsiifama. Egaa kanaafuu waaqayyo bara jireenya keessanii haa eebbisu. Gaafii barnoota keessatti isiniin deebine isiniin tuqamne of fuuldura isinii tuqama. Yeroo baay'ee namoonni baay'een gaafii gaafatu. Almost guyyaatti gara nama 50 akkasi olidha. Kanneen hundumaa eegeen deebisuun dirqamaan gadi agaddaatti deebisaa jira. Gooftaan bara jireenya keessanii haa eebbisu. Duwwaa 910 lakkoofsa kooti waatsaappii koorraan sagalee gabaabaadhaan yaada kan keef mudannoo kan kee cuunfaadhaan gabaabsitee daqiiqaa muraasa daqiiqaa xiqqoodhaan utuu gaafii naa keettanii gaariidhaan jedha. Adhammoo dursa gaa'ilaa kan jennu waliin laalla. Dursa gaa'ilaa kutaa sadaffaa isaa har'a kan laallu dursa gaa'ilaati. Dhiiras ta'e dubartoonni gaa'ila dura eenyuun kaadhimachuu qabu kan jedhu Qorontos isa lammaffaa irra kan jiru boqonnaa 6 lakkoofsa 14 irraa kaaseen nan dubbisa. Warra hin amanne wajjin walitti hin hidhatinaa. Qajeellinii fi jal'inni maal walitti qabu? Ifnii fi dukkanni tokkummaa maalii qaburee? Kiristoosii fi seexanni attamitti walii galuuree? Inni amane isan amanne biraa qooda maalii qaburee jedheetti fuufa. Mee Waaqayyoon galateeffannaa. Gooftaa waaqaaf lafa kabajamaaf amanama. Maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Sagalee kana gara jal'innaatti kan micciirsisus humni dukkana haa dhayamu. Sagalee kana barachuudhaan gara jal'innaa, gara salphinnaa, gara xuraa'ummaatti deemuu osoo hin ta'in Waaqayyo gara qajeellummaatti dhaloonni gara ifaatti, gara deebi'anii jiraachuutti deebi'uu akka danda'an gargaariin. Anaanis ayyaana kenna gargaari. Galanni maqaa keetii fi ulfinni maqaa keetii fi saganni maqaa keetii haa ta'u. Ulfaadhu maqaa Yesuusiitiin ameen. Dhaloonni gaa'ila godhachuuf jecha fuula nama tokkoo, dheerina nama tokkoo, mallaqa nama tokkoo, bareedina nama tokkoo, gosa nama tokkoo filachuu osoo hin ta'in dukkana irraa fagaachuu, xuraa'ummaa irraa fagaachuu. Gaa'ila kan namaaf kennu Waaqayyo. Gaa'ila kan namaaf kennu Waaqayyo.
baay'ee namoonnis namaa hin kennu waaqayyo irraa goruudhaan fedha mataa keetiitiin garuu utuu fuula waaqayyoo duratti gaa'ela hin kadhatin anaaf kenni kan naaf taatu anaaf kenni kan naaf ta'u otoo hin jedhin fuula nama tokko laalleetuman cal jennee yoo bira deemne waaqayyo siif kenneeraaf siif hin kennine keessa kee otoo hin dhageeffatin yoo itti seenne waan baay'eetti kufuun hin danda'ama. Harama salphaatti waan baay'eetti kufuun ni danda'ama. Waaqayyo kufaatii irraa dhaloota haa oolchu. Namoonni yeroo baay'ee dursa gaa'elaa utuu gara gaa'elaatti hin seenin wal gaafachuudhaan fedhii foonii raawwachuudhaaf gorora walitti liqimsuudhaan wal gomojja'uudhaan ejjatti kan seenaniif gaa'elli atti fuula duratti seentullee gaa'ela waaqayyo irraa hin taane akka ta'utu asumaan hubachuun barbaachisaadha. Kanaatum waaqayyo qulqulluudha. Gaa'ellis qulqulluudha. Waaqayyo gaditti kan kabajamee eeggamu gaa'ela kee. Gaa'ela kee. Kiristoositti kan amane yookiin Kiristoositti kan amante yommuu jennu gara gooftaatti fideen fuudha yookaan itti heeruma jennee adeemsa sirrii hin taane duukaa buunaa waan ta'uuf sitti heerumuudhaaf yookaan si fuudhuudhaaf jecha gara gooftaatti kan dhufu hunduu sirrii miti. Gooftaan sababa gaa'elaatiif miti gara kan itti amanamu. Namoonni tokko isheen yookaan inni ishee fuudhuudhaaf yookaan isatti heerumuuf jecha amantaa sana fudhatu yookaan amantaa sana fudhatu. Kun dogoggora hin jajjabeeffamu waldaa kiristaanaa keessatti. Gaafii bifa kanaa kan na gaafatu kan musliimaa walii galanii ta'an nama gara 5-6 barnoota guyyaa jalqabaa barsiise keessatti kan natti dhufanii na gaafatan. Dogoggora. Gooftaan sababa gaa'elaaf miti. Kan itti amanamuun irra jiru. Gooftaan jireenya waan ta'eef itti amanama. Kanaaf gara gooftaatti hin fidee dhugaa waaqayyo gooftaan haa ulfaatu gara kootti hin fidee amansiisee yookaan amansiifadheen isii fuudha yookaan itti heeruma wanni jedhamu hin jiru. Amantiin adda gaa'ellis adda. Inni amane isan amanne biraa qooda maalii qaba macaafni qulqulluun. Kana cabsitee deemta taanaan ani ni waa'ee gaa'elaa otoo hin baratin itti seena wanni jettee sobduun jiru jechuudha. Yaanni kun maatii gara gooftaa otoo hin dhufin wal fuudhanii amma garuu waliin gooftatti kan jiraataniif tokkoon isaanii gooftatti amananii inni tokko immoo kan hin amanne hin ilaallatu. Otoo gara gooftatti hin dhufin hin duratti yaanni nama dubbadhe kun. Fakkeenyaaf otoo gara gooftaatti hin dhufin dura wal fuutanii guyyaa keessa isheen tokko amanti isheen hin amante yookaan inni hin amanne yookaan inni hin amana yookaan isheen hin amanne lachanuu maatii tokko ta'anii waliin jiraatu. Waaqayyoon ulfeessa gaa'ela sana rakkoon hin jiru. Suuta keessa yookaan isheen hin dhufti yookaan inni hin dhufa jechuudha. Kan hin amannes hin dhufa. Waamichi isa dhaqqaba jechuudha. Inni amane jabaatee isan amanneef kadhachuudha gaa'ela keessatti. Malee inni amane tokko sababuma fuula namaa tokko ilaalee ishee ilaalee yookaan isa ilaalee dheerina isaa yookaan dheerina ishee bareedina isaa yookaan bareedina ishee mallaqa isaa yookaan mallaqa ishee qabeenya isaa yookaan qabeenya ishee qomoo isaa yookaan qomee ishee ilaalee itti lufa homaa rakkoon hin jiruyyuu gara gooftaatti hin dhufti yookaan ni dhufaan hin ta'u. Hin ta'u. Ifniif dukkan nama qajeelfamni kenna sagalee waaqayyo ifnii fi dukkan hariiroo maalii walii qabaa kan jedhu. Inni kuwwan wal waamu gara gooftaatti tun dhufin dura wal fuudhaniiru erga dhufanii booddee nam tokko akkana jedha. Ergan wal fuunee
mucaallee godhin godhanne yugaru ani gooftaa argadheera inni immoo gooftaan arganne yoo dhiise yoo barsiisaa rakkoo qabaa jedhanii kan nagaafatanii jira. Eeyyeen rakkoo qaba dhiisuu hin dandeessu. Kadhadhuuf yoo gaa'ela qabaattes yoo gaa'ela hin qabaannes walumaa galan. Amman kan barsiisaa jiru waa'ee dursa gaa'elaati. Akkamitti laallachuu qabna tokko kadhannaadhaan kadhannee maleen bareedina nama sanaa yookaan immoo dukkan warra amantaa hin qabne tokko keessa dhannee akkuma argine itti seenna wanni jedhamu encourage hin goosifamu jechuudha. Kanaaf dursi gaa'elaa sagalee Waaqayyoo nu barsiisa waan ta'eef of eeggannaa baay'ee nu barbaachisa. Uumama 24 lakkoofsa 3 irraa kaaftanii gaafa dubbiftan akkuma isiniin jedhe macaafaa Qorontos lammaffaa boqonnaa 6 lakkoofsa 14 irraa lakkoofsa 16tti gaafa dubbistan gaa'elli isa amane wajjiniin akka ta'edha kan huban. Mirriitii Waaqayyootiin gaa'elli. Nama utuun filatin dura, filmaata dura, Waaqayyo biraa qajeelfama argachuu qabna. Waaqayyoon biraa maal argachuu qabna? Qajeelfama argachuu qabna. Macaafa uumamaa boqonnaa 24 isa isiniin jedhe lakkoofsa 12 fi 27 yommuu laallu mee dhaqee isinii dubbisa. Uumama 24 maal jedha kan jedhuuf Waaqayyoon gaafachuudha. Waaqayyo Abrahaamiin ilmi isaa akka fuudhuuf maal godhee ture kan jedhudha. Gooftaan isin haa eebbisu. Lakkoofsa 12 irratti akkas jedha. Maqaa Gooftaatiin hin dubbisa. Lakkoofsa 10 irraa 11 irraa dubbisu. Inni mandarichatti otoo hin galin, otoo hin lixin, gaalota isaa, bishaan isaa, boolla tokko bira in dhaabachiise. Yeroon isaas galgala yeroo dubartoonni bishaan waraabbachuuf ta'an ture. Hojjatichis yaa Waaqayyo Gooftaa kan Abrahaam Gooftaa kootii ati har'a adda anaaf baasi. Maal naa godhi? Ati har'a adda anaaf baasi, adda anaaf kenni. Abrahaam Gooftaa kootti gaarummaa agarsiisi. Kunoo an boolla bishaanii kana bira dhaabbachaan jira jedheetiin yeroo inni Waaqayyoon kadhatu Ribqaa bira dhaqee adda anaaf kenni, simboo anaaf kenni. Really namni kun intalli tun tan ilma Gooftaa kootii ta'uu ishee adda anaaf baasi, adda anaaf kenni, simboo anaaf kenni. Nan qaaneessini kadhata jedhu fakkaata. Kanaaf dursa Waaqayyoon biraa qajeelfama argachuun baay'isee barbaachisaadha. Sinii galeeran jedhee dubbata. Dubbii Waaqayyoo fedha Gooftaa adda baafnee beekuun deddeebi'anii akka hubachuu dandeenyu nu gorsa. Roomee boqonnaa 10 lakkoofsa 2, Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 17. Utuu gaa'elatti hin seenin addaan baafachuun, Waaqayyoon irraa addaan baafachuun baay'ee barbaachisaadha. Kana ta'uu baannaan fedha foon keenyaatti galla. Qabeenya isii ilaallee gaafannaa. Isheen qabeenya waan qabduuf jenna yookaan isheen simboo qabdinatti tolte jennee gaafannaa dhannee itti seennaa. Isheenis Waaqayyoon hin dhageeffanne, innis Waaqayyoon hin dhageeffanne, waluma laallee itti seennaa.
karaa irratti kufuutu dhufa jechuudha. Gaa'ela sana keessa yeroo hundumaa ciqicidha. Kanaaf fedha gooftaa beekuudhaaf akkuma Abrahaam ilma isaa Yisihaaqiif niitii akka fiduuf hojjetaa isaa gara firoota isaatti yeroo ergetti hojjetichi dursee qajeelfama Waaqayyoon biraa argachuuf gara Waaqayyootti akka inni kadhateef dhuma irrattis Waaqayyo akka isa gargaare macaafuma kana irratti argina jechuudha. Addaan baafachuun nurraa barbaachisa dursinee qajeelfama gooftaa biraa fudhachuun barbaachisaadha. Maalidha inni kun? Kadhannaadha. Kadhannaadha. Inni biroo gorsa namoota waa'ee gaa'elaa beekanii, gorsa namoota gaa'ela keessa turanii gaa'elli maal akka ta'e fudhachuun barbaachisaadha. Dursanii gaa'elli akkamitti argama jedhanii warra gaa'ela qulqulluu qaban irraa muuxannoo fudhachuun hafuura ofii eeguudhaan jechuudha. Hafuura ofii eeguudhaan warra gaa'elatti qancaran gaafachuun barbaachisaadha. Isin hubataa jirtuun jedheen amana. Macaafuma ammaa kana yommuu laaltan Abrahaam waa'ee gaa'elaa waan beekuuf nama ergate kana dursee in gorse. Eessaa akka inni fuudhuu qabu, maal keessaa akka fuudhuu qabu, niitiin fuudhamuuf eessaa argamu akka qabu, dhiirsa argachuuf eessaa akka argamuun barbaachisu dursee beekuun murteessaadha obboleeyyan kee. Dursanii beekuun murteessaadha. Maatii koo keessaa jedhee ergata. Malee gara sanan dhaqin. Namoonni gaa'ela beekan, warri gaa'elli isaanii qulqullaa'oo ta'an nama akeeku jechuudha. Namatti mul'isu, karaa namatti agarsiisu jechuudha. Akkamitti dubartiin gaariin eessaa akka isin argamtu warri ogeeyyii gaa'elaa ta'an jechuun, ogeeyyii gaa'elaa jechuun anamma ogeessa gaa'elaati jechuun haadha manaa qabaa jechuudha. Dubartiin takka kan abbaa manaa qabdu ogeettiidha. Abbaan manaa maal akka ta'e beekti jechuudha, hubattu. Kanaafuyyuu hubatanii gaafatanii addaan baafatanii gara gaa'elatti seenuudha malee oluma kaanee in bareeddii bakka tanammaa in xalafaa tanammaa dhiisi ta'u bakka tanammaa dhiisi in xabbasaa maal jechi jedhamu tokko jira. Akkuma argite dhattee xabbastee itti seenuudhaan jireenya kee guutumatti utuu xabbasamtuu jiraatta waan taateef dursiitii warra waa'ee gaa'elaa beekan irraa gorsa fudhan. Bachigirsaatti xabbasu, baciqiqisaatti xabbasu, banitirrikisaatti xabbasu, ichin xabsaataalloo እያላችሁ እየተጠበሳችሁ በህይወታችሁ እድሜ ከምትኖሩ መጀመሪያ ጠይቁት፣ ለዩት። ትዳር ምንድነው ብላችሁ መጀመሪያ ሳትገቡበት ጠይቁት። jireenya foon keessanii waaqayyo haa eegu. Yeroon isin barsiisu foon keessatti ittiin dhageeffatin. Waa'ee gaa'elaa yeroo barsiisan nam tokko foon keessa taa'een dhageeffata. Ijoolleen baay'een dhiiras ta'ee dubartoonni ebal naa fuudhanii jechuuf qaama isaanii bakka irra oolchu. Fuudhamuu barbaaduuf jecha akka saree ta'u inda wushaa ይሆናሉ. jireenya saree keessaa waaqayyo sinaa baasu. Qaama isaanii bakka irra oolchu. Qaama kan kee bakka irra oolchite kunoo sheeppiin koo kana fakkaata, inni koo kana fakkaata, kaaniin kun kana fakkaata, kunuun kan kana fakkaata jettee dhiiras ta'e dubartoonni akka kanatti ooluudhaan gaa'ela argachuu dandeetta. Garuu gaa'ela bara kee guutuu xabbasamaa jiraattu argatta malee gaa'ela waaqarraa ta'e hin argatta. So cool down. Qabbanaa mana waaqayyo keessatti gala.
waaqayyoodha gaa'ela kan namaaf kennu. Uf saba uf qoxoba uf deebisaa uf qaba cool down ta'uun nu barbaachisa. Qabbanaa'uun inji akka horiitti horiin uffatan uffatu qullama oola garuu an qullaa oola horiin sun qullaa jira jedhe namni yaadullee jiru horii yaadus hin jiru. Akka kanatti bakkeerra ooluun is forbidden. Kana jechuun maal jechuu kooti uffata uffattee tulaaluun sirraa eegama. Harma koo laalanii eegee koo laalanii maal koo laalanii handhuura koo laalanii maal koo laalanii gaa'elaaf na gaafatu jettee bakkeerra of oolchita akka muuzii quuncifame akkas taata taanaan gaa'elli hin jiru obboleettii koo. Deebii uffata seeraa uffadhu. Gaa'ela kan namaaf kennu waaqayyoodha. Waaqayyoon kadhadhu jilbeeffadhu. Dhiiras ta'e dhalaan namni kamuu gaa'elaaf uumame. Ati kan uumamte taateef abdeetti wal fuudhee jennaan uumamte ati. Akkuma kanaatis sarara isaan irra darbuun dirqama waan ta'uuf kadhadhu. Inji akka muuzii quunca'eetti bakkeerran oolin sabsabbi jedhe wanti nyaatamu keessa jira waan ta'eef waan keessaa sana uffatatu barbaachisa. Muuziin nyaatamu keessa jira. Muuzii nyaatamu isa keessa jiru sana irraa quunciftee bakkeerran oolchitu aduun hin dhaya, michiin hin dhaya, waan garagaraa dhaya, dhibee sitti ta'a. Sattarii uffata ofitti qabi sirritti uffadhu obboleettii kiyya. Dhaloonni amma badaa jira. Salphinna keessa jira. Kufaatii gurguddaa irra jira. Waldaan kufaa jirti ijoollee. Sababa kan kee waldaan kufaarti. Ati harma kee bakkeetti baaftee waldaa faseenta. Surree ciccitaa hamma sarbaa kee hamma qaama saalaa keetti ciccite uffattee macaafa qulqulluu qabatteetiin waldaa dhatta. Eessaan ulfinni waaqayyoo waldaa keessatti mul'ata. Haleluyaa jettan qaanoftuyi. Hin ta'u. Akka kana fakkeessitee qaama kan kee kan bakkeetti mudhiftee waldaa keessaa nama argadhinnaa. Inni dhiiraa amma surree isaa gadi buusee paantii isaa olsiisee surreen isaa qabattoodhaan gaditti jira. Maali kun bajarana? Barri salphinni jedhamu wayitu hin jiru, barri salphate hin jiru, situu salphate. Obboleessa kiyya. Waliin gufachiisinaa gaa'elli bifa kanaanii miti kan argamu. Sabsab balu. Tastakaakalu. ጡትሽን በውጪ ስላዋልሽው አይደለም። ሰብሰብ ደንገደስ ዱበደር harmi kee kadhiirsa keetiiti malee abbaan hundu akka sareetti si ulate kanaan dhiirsa argattaa miti. Waaqayyo gaafa si uumu dhiirsi kee eenyuun akka ta'e beeka. Waaqayyo gaafa si uumu niitiin ta'e eenyuun akka taate beeka. Hundumaa ulataan deemin akka saree akka horii. Horiin gaafa rimaa'uu barbaadu horiin kormooliin ulatu. Ulatin atis ulachiisin. In ulachiisin guyyaa tokko ulee tokkotti si rukuta waan ta'eef sabsabbabalu. እንደ ውሻ ነፍናፊ አትሆኑ። ሰብሰብ በሉ እላችኋለሁ። ከነን ዱበችው ኮቲ ወሪነት አርተን አናን ዋቀዩና ኤቢሱ ዱጋ አይዞኝ ሲትን ነጋሚን አካ ውሻት ነው እኮ አንደኛ ክፍለ ዘመን ነው ምን ችግር አለው እንደፈለኩ ለብሳለሁ ምናምን አትበይው ኩምበረ ጃራድ እንደሚቶ ኮፋች አከበርባደተ ነው ፈዳ እኒ ማነ ላላ ዱራ ኢንጀሪን ማሲላሉ ዲደ ጀቱ ከሰባይራ ኢማሲ ሲያርገለ መኩፋት ሱሬ ከወልደ ፈዶ ፖሊስ ከየማታ ከስርት ይጭራዱ ባክ ሪፌንስ ማታ ከቲ ስርት ይጭራዱ tajaajiltoota tokko tokko laalaan baay'eetti gufadha dhugaa. Raajii taate maalii taate hamma feete si waaqayyo ibidda waaqarraallee yoo buuse adeemsi kee garuu nama gufachiisa taanaan you are nothing. Tajaajilli kan kee homaa miti mootummaa waaqayyooti sin galchu waldaa kiristaanaatiiti garuu qulqullummaa fiduu danda'a. Sabni tajaajila kee itti gale argee itti gammaduu danda'a. Jireenyi kee garuu namootatti.
ntolu taanaan ati mootummaa waaqayyoof waa uf qopheessiteertu sitti hin fakkaate. Silazii sabsabbinni balu kallattii garaa garaatiin jechuudha. Yeroo baay'ee tajaajiltoonnis waan baay'ee godhaa jirra waan ta'eef mee of ilaallu gara as deebine. Kanaaf gorsa dhageeffadhaa. Gorsi warri gaa'ila keessa turanii baay'ee barbaachisaa waan ta'eef. Filannoon keenya wantoota bakkeen ilaallamu irratti argamu irratti xiyyeeffatamuu qaba. Waan dura isiniin jedhe jechuudha. Waan bakkee irraa ilaalla. Gaa'elli achi ilaalte ichi taaske daallechi tun immaan barbaachifti kun immoo bakka hin barbaachisa waan jenne filannoo keenya osoo hin ta'in gaa'elli filannoo waaqayyooti. Gaa'ela kan dhaabu waaqayyo. Tun immaan taati eerebe geeta tanammaa jedhaan oolini waaqayyoon kadhadhu addaan si baasa. Tantee kan taate keessa kan kee gaafa si ilaaltu naasuu guddaatu keessa keetti bu'a. Kan keeti isheen sun gurraattii taatii, diimtuu taatii, gabaabduu taatii, dheeraa taatii. Akkuma siif niitiin barbaachisu isheedhiifis immoo abbaan manaa barbaachisa waan ta'eef waan waliif uume waaqayyo waan kennuuf walitti waan fiduuf ufii kee filatta osoo hin ta'in filannoon keessa lammaffaarra jalqaba waaqayyo isa sii filate addaan baafachuun murteessaadha. Yeroo kana gaafiin baay'een akkanatti dhufu nan yaada nam beeka. Anoo kunoo utuu addaan hin baafatin utuma wal qaqqabnu gaaf tokko ijarratti kufne bakka achumaa wal fuune bakka amma mana keenyatti ciqitu jiraati amma awwalii kunni taaree taadaa waaqayyo irraa dhageeffanna. No akkasumatti caqacaqamaa jiraatu. Akkan caqacaqamteen jiraanneef immoo jilbiifadhu kadhadhu. Dhiifama waaqayyoon kadhadha. Waaqayyo abbaa dhiifamsaa waan ta'eef kanan si gorsa jechuudha. Xiyyeeffannaa keenya irratti hundaa'u qofa osoo hin ta'in waaqayyoon dhageeffachuun baay'ee barbaachisaadha. Inni biroo gaa'ela dura nama waaqayyo sii kenne sanayyuu namuma waaqayyo sii kenne anaan waaqayyo naa kenneera bakka keessi koo itti na gammadeera jettu sana ishees ta'a isa yookaan isas ta'a ishee amala walii beekuu danda'uun dursa gaa'elaan dura. Amalli isaa maal akka ta'e adda baafachuun illee barbaachisaadha. Waaqayyo sii kenneera qofaadhaaf itti fiiguu osoo hin ta'in amala waliis barachuun baay'ee barbaachisaadha. Dafanii aaruu tokko dafee aaraa muka bu'aa gaa'eluma waaqayyo irraa sii kennamuudhaaf karaarra jirtu sana ammoo maqaa Yesuusin jettee reefuma tana muka bu'aa inni tokko murtee wayii irra gayaa in ariifachuu akkas ta'a san ta'a. Amala walii addaan baafnee beekuun barbaachisaadha. Ilaalu yeroo walii kennu adhuma waaqayyo naa kenneera jennee fiinnee itti galoo osoo hin ta'in tokko yeroo isaa akka ta'uuf waaqayyoon eeguu wanti hunduu guyyaa qaba jedha sagaleen waaqayyo. Guyyaa itti wal fuutu sana eeguudhaaf jidduu sanatti immoo amala ishee baruudhaaf yookaan amala isaa baruudhaaf turuun baay'ee barbaachisaadha. Bareedina keessaatiif alaa adda baafattee beekuun jechuun bareedinni alaatiif keessaa kan jennu diiminnaaf gurraachinnaa miti. Laaltee keessi keetti si boqatudha. Santu si bareedaadha. Intalli ati fuute waan gurraachatteef waan diimatteef osoo hin ta'in yoo laaltu keessa keetti itti si gammada, keessi kee itti si boqata. Bakka yeroo wal haasofsitan keessi kee gammachuun guutama. Malee foon kan kee si kakka'ee ishee tana yoo madhungadha isa kana yoo madhungadha maal isa kana miti kun seexana. Keessa kee isa your inner party isatu enjoy sita. Isay waaqayyo naa kenneera. Isay waaqayyo dhala naa godha. Isay waaqayyo wajjin tajaajilla. Gara fuula duraatti ishee wajjin waldaa dhaabna. Waliin tajaajilla. Isay
keessaan yaada keessaattu burquu jalqaba malee foon keettu dhangaggaa'uu jalqabaa miti. Foon keettu bishaan dhaluu jalqabaa miti. Sii galee foon waa'ee gaa'elaa utuu haasoftu foon kan kee bishaan dhaluu jalqabe taanaan gaa'elli sun xarxirkee ta'uu dhabuu danda'a. Utuu haasoftu qaamni kee kakka'a taanaan seexanatu si keessatti gale waan ta'eef maqaa Yesuusiitiin si keessatti haa rukutamu. Dhaloota akkasitti Waaqayyoon gammadu waan ta'eef. Inni biroo filannoon keenya yeroo filattan jechuudha. Filannoon keenya jireenya hafuuraa kan of keessaa qabu ta'uu qaba. Yeroo filattan jireenya hafuuraatiin. Nam tokko ay araba dhattee birrii godhatteerti kanaaf ishee fuudhi. Amma inni immoo qabeenya qaba makiinaallee bitateera hojjetaa mootummaa kanaaf itti heerumi minaamen jedhanii yeroo hiriyoonni waanuma internaalii yookaan gubbaarratti mul'atu kanaan walii hawwu ishee san fuudhi biran darbini akkas ta'i waan akkanaati. Kana osoo hin ta'ini filannoon nuti filannu jireenya hafuuraa kan of keessatti qabu. ዘልቀን አልፈን ማሰብ እንድንችልበት በመንፈስ መፈለግም መቻል አለብን። በስጋ አይንም በመንፈስ አይንም መፈለግ ከነን ኦፍ ኬሳ ቀባቹን ጅሬኛ ዱርሰጋ ኤላ ኬሰት ባይኤ በርባችሳል። ፊለኖን ኬኛ jireenya hafuuraa kan of keessatti hammate ta'uu qaba. Yommuu jennu dubbiin Waaqayyoo akka nu hubachiisutti filannoon Waaqayyoon nama sodaatu yookaan nama sodaatu akka ta'u agarsiisa. Dubartiin tun Waaqayyoon sodaatti kan ishee fuudhuudhaaf ta'u. Moo sheeppii garagaraa waan qabduuf kanati fuuta hunduma barsheeppitti deebisuu hin dandeette ispoortii hojjechiifte. Kun hunduu harkuma kan kee jira. Waanuma babbareeddeetu bareedduudha. Garuu Waaqayyoon sodaatti inni ati fuudhuuf taatu yookaan inni ati heerumuuf taatu Waaqayyoon sodaata. Kan Waaqayyoon sodaatu ta'uutu irra jira. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 30 lakkoofsa 10 fi lakkoofsa 30 macaafni qulqulluun ishee Waaqayyoon sodaattu isa Waaqayyoon sodaatu eenyutu argata? jedhee nu barsiisa. Haa ta'uyyuu malee namoota tokko tajaajila mallattoo bilchinna hafuuraa gadi aantii waan fudhataniif akka gadi aantiitti waan fudhataniif tajaajiltoota waltajjii irraa argatanitti heerumuu yookaan fuudhuu yaadu. Tajaajilatti heerumuu yookaan fuudhuun madraka irratti ba yookaan iddoo aarsaa irratti baatee tajaajilteef yookaan tajaajileef miti. Namni kamuu ima tajaajila ijoollee. Tajaajileef Waaqayyoon sodaataa miti. Tajaajilteef Waaqayyoon sodaattii miti. Qo'adhu qo'achiisi. Maal madaraka irraa bu'anii warri wal ejjan meeqatu jiru? Ejjitoon akkuma barnoota guyyaa jalqabaatti Roomee boqonnaa 10 Ibroota boqonnaa 10 sadi lakkoofsa 4 irratti ejjituutti Waaqayyoon farada kan jedhu baay'een namoota ima tajaajilu jiru. Inuma tajaajilu. Haleluuyaa jedhani. Inuma tajaajilu. Garuu waan tajaajilan sanatti hin jiraata. Sodaa Waaqayyoo kan qabdu ta'utu irra jira. Sodaa Waaqayyoo kan qabu ta'utu irra jira. Ishee Waaqayyoon sodaatu, isa Waaqayyoon sodaatu. Sodaachuun inni Waaqayyoon sodaatu tajaajiluu isaatiif tajaajiluu isheetiin miti. Akka Waaqayyoon sodaatu inni achi ilaalchisee beeksisa. Laslassi yaaleewnu jettee sarraa dubbiin sobaan bahu yoonee
በውሸት የተጥለቀለቀው ንግግር አይደለም። ከአንደበቱ የሚወጣው ከአንደበቷም የሚወጣ እግዚአብሔርን የሚፈራ ንግግር bilchinna hafuura keessa jira. Waaqayyoon sodaachuu isaa keessa beekta. Taarikii irraa argatta. Waldaa isaa irraa, maatii isaa irraa, hiriyaa isaa irraa, maatii ishee irraa, hiriyaa ishee irraa in argattu. Waaqayyoon kan sodaatu ta'uutu irra jira. Waaqayyoon sodaachuun garuu tajaajiluu jechuu miti. Akkasitti adda baafadhaa jiru. Tajaajilaa fakkaatanii warra isinitti dhufanii waan tajaajiluuf miti. Warri caakkaa oolan baay'eetu jiru. Irraa of eeggadhu. Waan inni tajaajilee ibiddi sarraan bu'ee sitti hin fakkaatin. Waaqayyoon sodaata jetteeti miti. Hin tajaajilin yoo barbaade. Garuu Waaqayyoon sodaatee haa jiraatu. Mana sana keessatti Waaqayyoon mul'ata. Mana nama Waaqayyoon sodaatu namni baay'een kadhadhu jedha. Mana sanatti utuu kadhadhe anayyuu hafuuratu natti guuta jedhama. Mana nama Waaqayyoon sodaatu dhattanii yommuu kadhattan. Maaf namni Waaqayyoon sodaatu hin bo'a. Imimmaan isaa keessa ija isaa keessa imimmaantu jiga. Nama akkasii Waaqayyo siif haa kennu. Injii qaama kan kee qullaatti baaftee eegee kee bakkeetti irratti baaftee sarbaa kee qaama saalaa kee bakkeetti baaftee akka kanaan gaa'ela barbaadachuun guyyaa tokko maali barqaamni kee shamaadha hin ajaa'iba. Gimaataa mukkoon qirxaar gulle hin ajaa'iba. Guyyaa lama utuu inni qatimmee ooliiti ufuladhu ilaali. Hojii keessaa bahiiti mee ganama hojii seeni galgala ufuladhu ilaali yoo shaawuriin gali hin ajaa'iba. Kanuma bakkeetti baaftee fakkeessita. Innoo bar mootummaa Waaqayyootti hin galu kun. Ati Waaqayyoon sodaatte sodaachuu baatee kanaa miti mootummaa Waaqayyootti kun bar biyyeedha. Biyyeedhaan of hin jejin. Biyyee bakkeetti buuftee obboleessa kan kee obboleettii kee biyyeetti hin naqeen ibiddatti hin naqeen. Sab babalu. Jecha koo keessatti yoo miidhamtan dhiifama naa godha. Dubbiin dhugaan isaa riyaalitiin isaa isuma kana waan ta'eef. Namni Waaqayyoon sodaatu Waaqayyoof jiraachuuf jireenya isaa kan kenne murtoo fudhachuuf Waaqayyoof iddoo kan kennu iddoo fi yeroo hundumaatti Waaqayyoon kabajuu fi yaalii kan godhudha. Dafee murteessu Waaqayyoon gidduu galcha. Itti gali ati meenaa laali waan kana jedhee Waaqayyotti dabarsee kenna malee namni Waaqayyo nama akkasiiti kan barbaadamu. Nama nariifan waan godhu hundumaa Waaqayyoon giddu gala kan godhatu nama akkasiitu barbaachisa. Kanaaf Waaqayyoon giddu gala kan godhatu Waaqayyoon kan sodaatu kanaaf hafuura iddoo kennuu qabna normaali gaa'ela argachuudhaaf. Yeroo baay'ee gaa'elli nuun kennamu jennee baay'ee wanna jenna. Situu shaakalli hedduu keessa seene Waaqayyotu mee xumuradhu jedhee harka ofii sabsabbi godhee sirraa cadhiseera ta'a. Kanaaf harka kan keerraa fuudhi Waaqayyoon gidduu galchi. Natuu balleessi. Natuu san tuqee kana tuqee san jedhee san kana jedhe amma ati gidduu naa gali jedhini. Waaqayyotti kenne dhimmi gaa'elaa Waaqayyoon ta'a. Gooftaan si haa eebbisu. Akkuma dura dubbadhe dursa gaa'elaa keessatti inni biroo garaan keenya kan itti boqatu yookaan garaan keenya kan jaalatu ta'uu qaba. Garaan keenya yommuu jennu foon keenya jechoo kenname. Nama hin jaalanne hiriyaa gaa'elaa godhatanii jireenya nagaan jiraadha jedhanii yaaduun hin danda'a. Namni keessi keenya hin jaalanne kan keessi keenya hin jaalanne hiriyaa gaa'elaa osoo hin ta'in kan waliin ejjanidha. Foontu jaalata malee keessi. Wanti lamaan qixa jaalachuu hin danda'u. Hiriyaa gaa'elaa dhugaa kan siif ta'u kan foon kee jaalatee ta'e osoo hin ta'in kan keessi kee jaalate. Gooftaan nama ani hin jaallanne hiriyaa gaa'elaa godhee naaf kenna jedhanii yaaduun sirrii miti. Keessi kee hin jaalatu hiriyaa gaa'ela koo ta'a jettee yaaduun sirrii miti. Sababiin isaa gaa'elli kan raawwannu faayidaa mataa keenyaa fi fedhii mataa keenyaa irratti hundeeffame malee
gooftaaf jennee miti. Kanaaf keessi keenya jaalachuu qaba nama sana. Gooftaaf miti kan fuutu fedhii kee fuuta waan ta'eef nama siif ta'u keessi kee jaalachuu qaba. Dhugaadha. Waaqayyo kanaan dura raawwannee nama hin jaalanne tokko akka jaalannu gochuun akka fuunuuf yookaan heerumnuuf in eeyyamata. Jaalannee tokko akka jaalannu gochuun yookaan akka fuunuuf heerumnuuf itti heerumnuuf in godhata. Sun immoo afaan Ingiliffaatiin maal jedhama? Wanta akka xaalqaa Waaqayyo galee otoo ati hin beekin qumaaxaa tokkotti heerumi jedha. Yeroo sanatti keessi kan kee hin bu'a. Dhugaa ergaa Waaqayyo akka ta'e really namni kun kan kee ta'uu isaa garuu ati hin beektu Waaqayyo akka tasaa ergaa sitti erga. Waa'ee ergaallee adda baafadha yeroo baay'ee irra baay'ee dubbadhaan. Ergaan sobaa baay'ateera persentiin 99 ergaa sobaati amma addunyaa kanarratti waldaa kiristaanaa keessattis. Ergaan sirrii kam akka ta'eef ergaan dhugaa kam akka ta'eef ergaan sobaa kam akka ta'e adda baafateellee sabni illee beekuu wallaalee hunduma waliin girriisa. Akkuma bubbee ta'a. Qumaaxatti heerumsiin jechuu danda'a. Maaf? Qumaaxa'ullee gaa'ela isa barbaachisa ka Waaqayyo isa uume. Ergaan sun gaafa sitti dhufu baay'ee si baqasa. Si naasisa. Ergichi sun Waaqayyo irraa ta'uu isaa beektaati. Sitti dubbata. Garuu ati immoo keessi kan kee banamaa miti. Ergaan sun Waaqayyo irraa hin dhufu. Akkasi adda baasaa beeka. Ergaa Waaqayyo irraa namaa dhufu tokko akka nama elektirikiin qabee resist si godha. Kanaaf yeroo hundumaa Waaqayyootti dubbata. Waaqayyoodha kan naa dubbatu isa eega jechuu osoo hin ta'in keessa keenya dhageeffachuun baay'ee barbaachisa. Keessa keenyatti dhageeffannee jaalachuu danda'udha. Yoo gaa'elli sun keenya ta'e yoo hin jaalanne keessi keenya nama kana yoo ka jibbu taate gaa'elli sun kan kee miti. Waa lama laalta. Gaa'ela kana keessi keenya jaalatu akkasumallee waa'ee nama sanaa yoo haasoftu miira qaama keettu kakka'uu jalqaba. Maaliidhaaf? Qunnamtii saalaatiif kakka'uu jalqaba. Namni sun keetii miti. Isheen sun keetii miti. Inni sun keetii miti. Waa lama kanaan adda baafama. Keessa keetu jaalata kan kee kan ta'u. Foon osoo hin ta'in. Keessa kee yoo jaalachuu didee foon kan kee ammoo itti kakka'u taate hoolaa siif kenname miti. Irraa fagaadhu. Irraa fagaadhu. Namni ati fuutu kun nama dhuga baatii hafuura qulqulluu fi namoota biratti fudhatama ta'uu qaba. Dhuga baatii hafuura qulqulluu. Hafuura qulqulluun si mirkaneessuu qaba. Roome 8:14 irratti akkas jedha waan ta'eef. Hafuurri qulqulluun karaa kaminuu karaa nu qajeelcha waan ta'eef. Gooftaan Waaqarraa bara jireenya keessanii haa eebbisu. Dhuga baatii hafuura qulqulluu qabaachuu qabna. Roome 12:2 irratti akkas jedha waan ta'eef dhuga baatiin hafuura qulqulluu barbaachisaadha. Hafuurri qulqulluun abjuudhaan, mul'ataan, tajaajiltootatti fayyadamee dubbii beekumsaatii fi kan kana fakkaatan nutti dubbachuu danda'a. Hafuurri qulqulluun abjuudhaan illee dubbachuu danda'a. Mul'ataanis dubbachuu danda'a. Warra beekamtii qaban jechuun warra beeku sammuun isaanii beekaa waa'ee gaa'elaatiin tikkilanyaa keessi kee akka fudhachuu danda'utti dubbii ogummaa qabuun illee sitti dubbatuu danda'a. Mul'ata osoo hin ta'in dubbii ogummaa qabu. Ogummaa hafuurri qulqulluun Roomee 13 irratti dubbatee jira mitiire. Qorontoos 2:13 jechuu kooti. Sorry. Hafuurri qulqulluun maal namaa kenna? Ogummaa garaagaraa namaaf kenna. Tokko ogummaadhaan akka dubbatu.
namni ogeessi tokko waa'ee gaa'elaa keessi gorsuu hin danda'a. Waaqarraa dhaga'ellee osoo hin ta'in maal osoo hin ta'in bakka ogummaan kennameefii jira. Akka ati gaa'ela sanirraa fagaattu akka ati gaa'ela sana really saayikaataaristii si godha Waaqayyo goofta nama akkasiitiin sitti dubbachuu illee hin danda'a. Kanaaf immoo dhuga baatii hafuura qulqulluu kallattii kanniiniitiin mirkaneeffattee gara gaa'ela keetti seenuudhaaf dura uf qopheessuun sirraa barbaachisa malee akka amma bara keenyatti ta'aaru dhaloonni ta'aaru kana taate taanaan wardi karaase kan sitti miira. Inni itti aanu guyyaa itti aanu baranna of eeggannoon godhachuun nurra jiru maal kan jedhu guyyaa itti aanu baranna Waaqayyo isa baranne sammuu keenyatti haa hambisu. Inni baranne immoo utumaa dhageenyu gara firdii ibiddaatti akka hin deemne gooftaan nu haa gargaaru. Baay'ee sin jaalladha. Shalom.